دنيا ديني نافكني تربيك وبلا نسمته كان يادو دبديكو يافتو كركو بلوك يا كرايون نقافتو أوانا جدون كابو ربي سنا جالتو إلهين كوتك وفي جلسنا كايتو ربي سنا مررفتو آمين جدا دكيسني رحمة ما كيسنا نين بالكسي دنيا ديني له الحمد والشكر ومسنا فبايتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما أركفوني جرجرتو كبجمتو تجالتن توتا هوردوف توتا ماتي كوما ميديا جلت يرقم تاون دكيسن يو بقى جراتني بقى رب سبحانه وتعالى قويا أماتي نغاته إيقا كوما بيكمو كرا أداداتين بقى قمت دي جتشودان إرقا بايينا إرقا جرتني دو غلطو مالفادا دكيسن يو بايي سنجالة بايي سنكبجا an gumaa miidiyaa dhugaa baay'eetti hin taa'amne sirumatu itti taa'abee fidiyaa siin nagaye ammas immoo sheerii gochuu laayikii gochuudhaan na bira dhadhaabbataa isiniin jedha. Gumaa miidiyaa bira yoo dhaabbattanii jettan akka inni guddatu abdii qabna. Maashaallah rabbi isinirraa jaallatu. Egaa guyyaadhaa sagalee adda addaatiin ergaa sagalee nu ergaa jirtanii meemee ilwaan maal jetti dhaggeeffannee walitti deebinaa isiniin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا أردفتوتا قوما ميديا جرتو أكا جرتنوتي بكا جرتنوتي نجيني في رحمن ربي إسني ولين آجراتو إسنين جرا حتى منا قوما ميديا رتي أرقمين جرا مالي في النفلات قوما ميديا إبسون نفل baga gammaddee baga firii dhadhabbii argitee siin jedha. Guumaan waan gumaa baasu rabbiin siif godhu inshaallah. Nama amma kana itti dadhabee kee dhabu osoo hin taane nama firii dhadhabbii keetii argee guddatee jedhu rabbiin si haa godhu inshaallah. Bakka maashar oroo isa jalaa badee sii bu'ee dachaatti sii dabalame. Ta'u rabbiin si haa godhu inshaallah. Guddattee jennaanii arguu kana caala rabbiin nu waffaqu siin jedha. Atillee jabaadhu irratti hojjedhuun siin jedha. Baay'ee tokko sii gammadee jirra. Gammachuun kan kee gammachuu keenya waan ta'eef ammallee cimii irratti hojjedhu inshaallah. Kun immoo guddatee galma geessee jennaan arguu inshaallah rabbiin nu agarsiisu ijaan arguu siin jedha. Jabaadhu irratti hojjedhu waan gaggaarii waan diinii kan kee hin tuqne saba keetiif illee atiyyuu beektamu asitti naamitiiti. Kan waan bashannansiisaa ta'e mana keetti dhufnee bashannanu mana keetti dhufnee waan gaarii irraa barachuu inshaallah abdii qabnaan siin jedha. Bakka isa deeme sii bu'ee dachaatti siif guddatee jedhu rabbiin inshaallah nu agarsiisu. Gammachuun kan kee gammachuu kan keenyaa siin jedha. Baay'ee si gammannee jirra. Obboleewwan kan koo kan guumaa miidiyaa jalatti argamtan guumaa qofa miti kan as ga'echaadha. Isintuyyuu asiin ga'e kanaafiyyuu galatoomaa isinillee gammachuu isin gammaddanii yaani guumaa miidiyaa qofa miti kan gammade isintu gammade firii keessan jechaadha. Otuu isin duukaa jiraachuu dhabdaneettanii silaa asin ga'u dafee asin ga'u jedha. Maashaallah tabaarakallah dafee as ga'e akkuma takkatu daftee as geessee moonii taate kana inshaallah namallee miliyoona ga'ee firii isaa argatu rabbiin si haa godhu siin jedha. Baay'ee si gammadeen jira. Ammallee jabaadhu irratti hojjedhu siin jedha. Hedduu galatoomaa daawwattootaa fi hordoftoota guumaa miidiyaa. Baay'ee tokko nama gammachiiftu. Wal qabaachuun bareedduudha. Akkuma kana harka wal qabannee wal guddisuun ammallee itti fufuun siniin jedha. Otuu isin wajjiniin jiraachuu dhabdanii laaluu fi dhiiftanii yaani sa'aatii taphachiisuu fi dhiiftanii qophaa isaa as ga'uu hin danda'u jechaadha. Maashaallah tabaarakallah
baay'ee ittiin cinqamne ammallee ittiin cinqamu inshaallah. Osoo waa tokko dadhabbii tokko hin argin inshaallah ammallee galma ga'ee nu haa gammachiisu. Gammachuun kan kee gammachuu kan keenya. Ati guddachuun nu guddachuudha waan ta'eef obboleessii ofii guddachuun akkuma waan nuti guddanneeti. Kanaaf iyyuu jennaani hundumti keessanuu baga gammaddanii isin jedha. Firii keessan baga argitanii isaatii taphachiiftanii fi sheerii gootanii fi laayikii gootanii viidiyoo salaaltanii asiin geessanii ammallee moonii ta'ee malee ganaa waa hedduutu isa barbaachisa waan ta'eef bira dhaabbadha laayikii sheerii godha. Waan inni hojjetu hundayyuu inni nuun beeka waan itti nu qabnu akkuma duraanii nu bashannansiifte waa hunda sirraa barataa turre ammallee itti fufiinsiin jedha. Waan nu barsiisu waan itti bohaarru waan barumsa irraa argannu akka mana kee dhufne hin dhabne jabaadhuun siin jedha. Baay'ee si gammadeen jira. Hundumti keessaniyyuu baga gammaddanii siin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Ammallee bira dhaabbadhaan isin jedha. Hayyee hedduu galatoome ulfaadhu galatoome siin jenna. Ergaan baay'eetu jira waan ta'eef akkanumaanii warroonni sagantaa ergataa jirtan tartiibaan isinii ergaa ammallee walaloo qabdii isinii walaloo si wajjin ammas turtii gaarii siin jenna. Warroon amma yoo wanaatti nu dhaggeeffataa jirtan nu wajjin turtan hedduu galatooma ulfaadha. Hedduu siin jaalladha. Hedduu siin kabaja. Hundi keessan naaf jiraadha. Naaf ulfaadha isiniin jedha. Like, share, subscribe gochuu hin dagatin. Obboleetti obboleessa harka qabaa wal jabeessa. Tokko ta'aa tokko taanaan galma geessa. Tokko ta'aa tokko taanaan galma geessa. Jibbaa ofirraa fageessaa. Wal jaalladhaa jaalalatuu nuuf ba'eessa. Wal jaalladhaa jaalalatuu nuuf ba'eessa. Yaa gumaa miidiyaa waa tokkon sitti himaa mee naaf dhageessaa. Of ta'ii hojjedhu viidiyoo namaarraa adaraa fagaadhu. Viidiyoo namaarraa adaraa fagaadhu. Hanga dandeettii kee ofii kee hojjedhu. Rabbiin si gargaaraa isuma abdadhu. Rabbiin si gargaaraa isuma abdadhu. Chaanala kana hin balleessinii dafii guddifadhu. Seenaadha hojjedhu dhaloota dhufuu fi miila fakaayyadhu. Seenaadha hojjedhu dhaloota dhufuu fi miila fakaayyadhu. Obboleewwan kiyyaa yoo na dhageessanii chaanala kana guddifadhaa. Chaanalli kun baraa kan keessanii. Chaanala kana guddifadhaa. Chaanalli kun baraa kan keessanii. Gammachuun obbolaa gammachuu keessanii jettanii hundinuu asii wal keessanii. Hunduu galatoomaa harka wal qabannaan wallaahi isinis bargalma geessanii. Harka wal qabannaan wallaahi hundinuu bargalma geessanii. Kana dhaamsa kootii miinarraa fudhadhu. Nan tuffatiniitii hojiirra oolfadhu. Ammallee siif dhaama viidiyoo namaarraa adaraa fagaadhu. Ammallee siif dhaama viidiyoo namaarraa adaraa fagaadhu. Khayriidha hojjedhu sharriirraa fagaadhu. Obboleewwan keetiif harka wal qabadhu. Obboleewwan keetiin harka wal qabadhu. Alhamdulillah, shukran lillahi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.